ስለመገረዛችንና አለመገረዛችን ዋጋ የለውም እግዚአብሔርን ትእዛዛት ሁሉ መጠበቅ እንጂ ይላል። በእውነትም የእግዚአብሔርን ትእዛዝና ሕግጋትን መጠበቅ እንጂ እኔ ተገረዝኩ አልተገረዝኩ ይሄ ምንም አይደለም ለኔ። እሱ ሕግ ነው። ሴሪ ነቅነቀበና ኩን ወልዳ እስራኤል ኬሰቲ ሴራ ጎዳኒ ካተን እነገበና ዋን ብራ ቤት ቃማ ነማ ኦፊቲ ኦካኒቲ ሙደኒ ገቱ ቁልቁሌሱ ጀቹ ዋኖ ሳሚቲ ዮካን ቶፍታ ብራ ዋን ቀቡስ ሚቲ ወይ አመንታኔ ነኖ ኦፊቲ ኩተኒ ገቱ አከሴራ ሰናት ጀቹ አከሴሮ ሮ ሰናት ኢሱፍ ገቱ ማሚቲ አናነሙማ ኮቲን ከራ ክርስቶስ ናፍዴረ ዱዋናፍ ከይራ ገረሚርጋ ባናፍ ጅረ ጀዲ አመኑ ኮቲ ኦፍረቲ ሞሲሱ ኮቲ ማሌ ዋይ ነነቀበቹ ዲሱ ማሚቲ ኦሎ ከናፍ ነነቀበቹ ዲሱ ንዶ ከነቲ ቧቶ ኮከን ቀምኔፊ ሴሮታ ዋቀዮ ሴሮታ ክርስቶስ የጉንገሩ ቧ ጉዳ ከነቀቡቲ ደገኒካ ሴራ ዋቀዮ ወልዳ ክርስቲያና ኬሰቲ ነው ከነ ቢፈተሚቲ ኔጋ ጀራ አማ ወልዳ ክርስቲያና ኬሰቲ ማሎ ጅታ ጅራ ኦጂን ኑቲ ከነሜ ኦጂ ብራሚቲ dhiiga korbeeyyii foolotaa baannee dhiiga sangootaa gugee baannee akka durii sana qoraan baannee waamee qadhiphaannee yeroonii waldaa kiristaanaa keessatti ittiin joonjomnu mini barichi beekamaadha kun obviously it is known inni afeera dadhabbii kana hundumaa kan nurraa baase Kiristoos Yesuus dadhabbii tokko iyyuu hin qabnu dadhabbii hundumaarraa bilisanuu baaseera eegguun maxabbaggin dikmata አይደለም seera sana eeguun garuu dadhabbii miti seera koo bichaa eegaa seerri koo afaan keessan keessaa hin bu'in arraba keessan jalaa hin bu'in jedha macaafni qulqulluun seera sana eeguudha jechuudha. Caaffata irratti isa barreeffamee nuuf kenne sarraa akka barruuf nuuf kenname sana eeguudha. Waa'ee dadhabbii biraa miti dadhabbii sana ammaa qaraaniyoo irratti dhiigasaa dhangalaasee nuuf reebamee nuuf dhiphatee nuuf du'ee guyyaa sadii halkan sadii booddee du'aa nuuf ka'ee gara mirga Waaqayyoo abbaa hangafa lubootaa taa'ee imma sana irraa cufeera. Yeroo jalqabaaf yeroo xumuraatiif waggaa 2018 dura nurraa cufame. ሃሌሉያ nurraa cufameera. ስለሱ መዝገባውን የምናነሳበት ጉዳይ የለም። እሱ ተዘግቷል። ጨርሰናል ስለሱ። ግን እሱ የሰጠልን ሕግጋትን መጠበቅ ደግሞ የኛ ዕጣ ፈንታ ነው። ከእግዚአብሔር ጋር የሚያገናኝ የእግዚአብሔርን ማንነት የምናውቀው የሱን ሕግጋት በመጠበቅ ነው። የሱን ትእዛዝ በመፈጸም ነው። ሴሮታ ሳሰነ ኤጉዳ ከናፍ ቀበቹ ዲሱ ኬሰኑ ቱንታኔ ዋይ እንደ ቀበቻባስ ወልዳ ኬሰት ወልሎሊና ኢሳ ወልጪ ጋይና ሴራ ዋቀዮ ግቱ ገሩ ወልዱርሳ ታሽቀዳደሙ የእግዚአብሔርን ሕግ ለመጠበቅ በሱ ታሽቀዳደሙ እንጂ በሌላ ሕግ አይደለም። የዛ ነው ምን መጽሐፍ የእግዚአብሔር ቃል ነው። እንግዲህ ስሙ ለዘላለም የተመሰገነ ይሁን። kanaaf ittuma fufee akka jedha iddii akka jedhee booddee immoo qabachuu keessan yookiis hanga qabachuu dhiisuu keessan miti namni adduma addaan waamicha Waaqayyoo itti isa waame keessatti haa hafu. Waaqayyoo yommuu si waame garbummaa jala turte kun sin dhibin birmadummaa argachuu yoo dandeesse immoo caalaatti itti jabaadha. Waaqayyo yommuu si waame garbummaa jala turteen garbummaa maalii garbummaa biyya lafaa garbummaa baalii garbummaa ba'aa biyyi lafaa nutti feetu garbummaa cubbuu garbummaa hannaa garbummaa ejjaa garbummaa hojii ciiggaasisaa hojjechuu hamaa garbummaa akkasii biyya keessa turre biyya lafaa keessa gaafa deddeebi'aa ture. Har'a garuu karaa Kiristoos birmaduu arganne. Birmaduunni karaa Kiristoos arganne immoo isa seera isaa eeguudhaanii ni raawwannu. በክርስቶስ በኩል ነፃነታችን ታወጀ። እሱ ደግሞ የእግዚአብሔርን ሕግጋት በመጠበቅ ነው። የእግዚአብሔርን ትእዛዛት በመፈጸም ነው። ያ ነው የነፃነታችን አርማ የሆነው የእግዚአብሔር ሕግን በመጠበቅ የእግዚአብሔርን ትእዛዝ በመፈጸም እሱ ነው የነፃነታችን አርማ። ያለበለዚያ እግዚአብሔር ሞተልኝ፣ ኢየሱስ ክርስቶስ ሞተልኝ፣ ኢየሱስ ክርስቶስ በእግዚአብሔር አብ ተገኘልኝ፣ ስለኔ ይማልዳል፣ ስለኔ ይጮሃል፣ ስለኔ ይሟገታል። አዎ ስለኛ ይጮሃል፣ ይሟገታል፣ ይለምናል። አዎ ይሄ የክርስቶስ ቤዛነት ነው። የኔና እንድቃወም ትክክል ነው። አናፍ
inni waa'ee kooti dabarsii of kennee fuudha gara mirga waaqayyo abbaa ta'e naaf dubbata hangafa lubaa kooti jedhee Yesuus ጌታ ነው Yesuus ሃሌሉያ ኖ በዚህ ብቻ አይሰራም ሃሌሉያን ገቲ ቀባ እንቀቡ ጀቻን ጅሩ Yesuus gooftaadha jechuun gatii qaba hin qabu jechaan jiru yoo maal godhee dafuma utuun seera isaanii eegin utuun abboommi isaa hin kabajin alleeluyaan kun alleeluyaa hiikaan qabne isaan maa fuudhan namaan iyyuu hin jiru waldaa keessatti agartanii iddoo teessee tokko iddoo aarsaarra dhaabatanii haleluyaa inni muka ciraa lafa ciru hafuura sana gaafa fudhatanii qoratan garuu waan biraa jira hafuurri dhugaan jira hin jiru jechaan jiru hafuurri dhugaadhaan haleluyaa jedhee gooftaa sagalateeffatu hafuurri dhugaa baay'ee agarra waldaa kiristaanaa keessatti hafuura adda addaa baatanii of keessatti dhossanii hafuura seexanaa of keessa dhossanii kan dhaqanii godhanii jiraachuu danda'u beektu karaa baay'ee Yesuus gooftaadha seexanni iyyuu hin jedhu gooftummaa Yesuus utuu abboommi isaa nagin seera isaa turantu dadbarbartu isa bilisa na baase kan barbaadni jiraadhe ta ejjaa sobaa hataa weennahaa waan ciiggaas isaa hojjechaa nami nama ta'e utuu jiru horii fakkaachaa አይሰራም ሃሌሉያና ኢየሱስ ጌታ ነው በዚህ መልክ አይሰራም እንደዚህ ነው የምለው በመጽሐፈ መክብብ ሰው ነው ሳለ ምንም እንደማውቅ እንስሳው ነሚ ናመታዩ ተወከውማሜ ወቤኩ አከቢኔ ሰዋን በኔ ታየ ኔንዞኒ ዋን ቤከን ታፍደኑ ሰው ሞሪ መና ኤዳውልት እንገልቲ እንጪፍት ቦሪ ሞደት ኤዴት እንገልቲ እንጪፍት እንዱድ ማልቱ ዋላን ጀዳ ማልቱ ማለ ጎዳ ሰነታ ሰነን እንቀበን ይበኪት ገለን ከነሰኑ ወጅ ወልቂጤ namni garuu uumama jiru keessaa waaqayyo akka fakkeenya isaa bifa isaatti isa uume waan ta'eef maallaan jedhaa beeka maallaan jedhaa nutti dhagahamu qaba waldaa kiristaanaa keessatti maallaan jedha waaqayyo የሰው ሰው ነገር እሱ ችግር የለውም የሰው ሰውኛ ነገር እሱ ችግር የለውም እግዚአብሔር ምን ይለኛል ለኔ አከበርባዴ ሮም ቁርጵሱ ጋር waaqayዮ ቁርጵሱን ሹብሱን ፋርፈቹን ለለቡ ራጁን እኒ ነመት ቶላ ሰሪዳ Wangeela keenyatu nu gorsa caafata qulqullaa keenya nu gorsa faallaa kanaatu jira nami nama ta'eetu jiru namummaa isaa sanitti irraanfateetu jira isa kana maal fa'i isa kana adda baafataa deemuutu nu barbaachisa kanan goonu taanaan kaleessa garbummaa jala turtan arra garuu birmaduu baataniitu birmadummaa keessan ofirratti eegaanii Phaawulos jedhu kun murteessaa birmadummaa sana ofirratti eeguu danda'uudha qabna kanaaf egaa dubbii waaqayyoo isa jiraataa kanaa nuyi abboommota isaaf gorsa isaa inni nu gorsu eeguun barbaachisaadha kan jedhudha. Amalli kiristaanummaa kun bakka lamatti qoonnee ilaala. Amalli kiristaanotummaa bakka lamatti qoonnee ilaala. Amalli kiristaanummaa inni jalqabaa maali? Amala waamamuu isaa dura inni qabudha. Kiristaanii tokko gara waldaa kiristaanaatti gaafa dhufu waamamuu isaa dura amala an armaan olitti sila tarreessaa ture sana qaba. Ergaa waamame booddee moo malattamii qaba waa'ee amalanii dura qabu sana kaasaan ture ergaa waamame tura booddee garuu birmadummaa argateera karaa Kiristoos Yesuusitti jiraachuudhaaf isa ofirratti moosisee isaaf deddeebi'uudhaaf bara jireenya isaa guutuu amalattamii agarsiisuutu irra jira kiristaana tokko irraa waldaa kiristaanaa keessatti